Banadhu. Viidiyoo banadhu Arafaat. Arafaat. Dubbadhu waan si dhaga'ame. Maaltu mute goosiseen? Isumaa mute godhate bocheetii dubbatu dadhabdee. Arafaat banadhu gaamma amma banadhu gaamma. Eenyu doktor Maafuzaa Jamaal nama joo kana ol galchaa michiyyoo tana fuutee hojii nama galchuu danda'u ijoollee teenya taara argeeti isileen as jirti okay. Okay, oli galchaa. Lakkoofsa qodaadhu si galchaa Maafuzaa. Ababaa laataa jirti laa. As bahii dubbadhu. Ababaa fi lakkoofsa qodaadhu. Obboleessa gaarii qabda. Sanyii irraa dhalatte qabda. Ati Harargeedha namni sumunii sitti himatu hin jiru. Lakkoofsa qodaadhu Maafuzaa ilillii osoo hin taane lakkoofsa qodaadhu. Dafitti kodhu Maafuzaa. Una Laa Maafuzaa. ilaaha illallah ta'etu tana. Hundi mute godhadha. Ol galfadhe. Ol galfadhe eeyyee. Sirraa mute godhadha. Viidiyoo banachiise mucayyoo sirraa mute godhadha murti. Viidiyoo bani Arafaat hoggu takka. Viidiyoos banii mute irraa. Maafuzaa Jamaal teetu. Waan takka namni sumunis himatu kana booda hin jiru. Hin boo'in. Dhaga'i. Na dhaga'uu jirtaa? Mute irra jirta. Arafaat Oh, akkam jirta? Nagaya. Amma maallaqni irraa qaban kafalamee wanni biraa wanni si yaachisu ni jira. Hin jiru. Bakka barbaadde baatee dalagachuu hin dandeessu? Nan danda'a. Maaltu si boochise duuba? Uma. Ati nama Harargee akka taateef hin beektu? Nan beeka. Eh? Duuba maaltu si boochise? Asirra teenyee qarshii shan shaniin akkaawuntii kanarra galcha kana godha nama ifii kofalchiisna hin godhamnu wanni akkasii hin jiru obboleettiitii. Hin boo'ini as bahii dubbadhu qoma dhiibiitii as bahii dubbadhu imimmaa ofirraa haqiiti obboleessa kee ka biyya keetiitti namni waan kana kafale waan wanni sitti hin fakkaatin alagaa sitti hin fakkaatin. Dhageesse? Ayyee ayyee. Dhiifama naa godhaa duraan waan isin gafe. Uumaan nutti hin gafne dhiifama sii goone uumaan boo'in. Dhaggeeffadhu. Abshiir obboleettii tiyyan boo'in abshiir fatu Arafaat abshiir. Ni beeyna. Sin barbaachisu sin barbaachisu hin Ittiin boo'in. shaqqalan maqaa keetiinis dalagatan fooloollee ittiin harkatan rakkoo hin qabu. Ati ammas ni jirta boruu ni jirta Boo'in. boo'in. Arafaat hee. Arafaat. Innaa amma Abshiir salaam bareedduu teenya hin boo'in qaalii teenya hin boo'ini. Boochee nun boochisiniiti khalaas mute qabadhu. Wannummaan asirra si boochifnuuf hin jirtu. Waan isin hin ja'u mee amma boo'uun isin feesisu gammachuu. Kanaas duraan dadhabina ikonomii siirra kan ka'een harka namaa mudattee biyya san deemte. Amma Akkas. obboleessi sii jira jedheeni jira waan jira hundarraa cufee jira. Isummaa sala obboleettiin teenya taa'ee irraa hojjette sanillee haa galatoomtu waan biraan jedheen namee namaa. Haa galatoomtu.